الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسله الذين اصطفى، وعلى خاتمهم محمد المجتبى، وعلى آله وصحبه أئمة الهدى، ومن بهم اقتدى فاهتدى. وبعد، أرجمان كندمو ربي نغرغاري إيمانا نغوتي صبر نجاري. أرجمان كندمو ربي نغرغاري إيمانا نغوتي صبر نجاري. بسم الله جيتين دبي جل كبدين، الحمد لله ربي خوفار فدين، أزين نقودا حفصي قلتهم فدين، رسول قورتي رحمة أبو فدين، آلي في سابا تابيتام فدين، رامس خوجل كبا ربي نغرغاري إيمانا نغوتي صبر نجاري. ربي خيا قد إسهم نقبو رحمن جنان سروان دبو، أكناف تاسسو هو إرقابو عقبو، كم فايدة نساء مسلمة دقبو، إسروان دبو إساتو ستاري إيمانا نغوتي صبر نجاري. يا ربي رام سخو بريتشينا تلچين دوغوغراما إرانا أفلچين، وانين دبدو ولنا كچيچين تلچينا بريتشين. يا ربي خوغاري إيمانا نغوتي صبر نجاري. غرير غاخوتي ميچسي دبرسا، وان تكو فلدي ركو كم نغيسا، وان ظلمين تات الرأي ميسي فديسا، أجين سدبرسا من وجين تري إيمانا نغوتي صبر نجاري. أرجمان كندمو ربي نغرغاري إيمانا نغوتي صبر نجاري. يا إلمنا ما يا قلبي جيتو وما ربي غيسا يوغاني بقلالتو، أكتسي أومي يوغاني تنتلتو، وربي سيف قدي لالي تفكري إيمانا نغوتي صبر نجاري. تربدديس لالي تكبدرا نمسي قدونو نعم ربي ترى، لكوتي وانفتو نعم ربي ترى، مما زيادة دو إجافي قررا، إرقالي وهي الدنيا تنرى، بربادين أركتو بتي في قرقرين إيمانا نغوتي صبر نجاري. سراهي قم ربي خيادتون ربي سيفرجومي الربان دبتون، ميلا لمان ديمتي رزقي بربادتون، خنسمو سيف قني اتوا قبتون، أكسيف مجاو برنو تبرتون، سموتي غيزتي وايدو خوفتون، دندي سيغاري في بداد بافتون، والربي سيف قدين ميمال قوت خيري إيمانا نغوتي صبر نجاري. إلمنا ما ترهوان باسا ملتا، وانكبو ينركو تدبيف ركتا، حتى ربي ساتي ولدت قفتا، دل نعمة يسافر دقتا، لك يا بليسو ربي سمو فتا، وصوتاني بوچو تنسر فرتا، وفي أنفسكم قرانا دبتا، واحد سيقودي لاليتي شكري إيمانا نغوتي صبر نجاري. الرب سيف خن خنتين دبتو، يا دقرا خيتي خنتين نفستو، أرجو ما ربيتي دقچون انتاتو، ربي سيف خني سقلين دبتو، يوفيت للبدي يوفيت يتو، أرجو ما عندي القوة بلا شنتاتو، يوني في بربادي أكنا جاباتو، تو سنقافني كيف قافتو، والربي سيف خنين ميمال قوت خيري إيمانا نغوتي صبر نجاري. نمني ربي كاي نعمة إسا غيسا، والربي جبرا لبو سافقيسا، غلط ساقلتي ربي سافارسا، حرام الرايقا إجا قريسا، الرب ساديسا أركامي ليسا، خيري ران وجتي ربي قمتشيسا، ربي ندبلاف شوف كل خيري إيمانا نغوتي صبر نجاري. أرجمان كندمو Rabbi nu gargaaree imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Boolla namaa qottee gadi hin fageessini, obboleessa keetiif ableen qaratini, haada sharrii footee namaan hidhini, haasidummaadhaaf hirriban dhabini, ifii hiraaramtee naman hiraarsini, taa'ii obboleessa hin hojjetin sharrii, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Waan facaafate abbaan ni murata, haada namaa footu ifiif itti duuta. Osoo lubbuun jirtuu jazaasaa argatta, karaan kun hamaadha kottuu irraa gorii, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Ifittiin biqilchin sanyii haasidummaa, haramii goggoysii xaaritee qoma, akkanaa jiraattu jiruu filatama, kan irraa gammadu irra hedduun nama. Jaalala rabbiitiif tan malaayikaaf nama raahaadhaan jiraatta jiruu gandalama, baay'ilama rabbiitiin khaaliqul basharii, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Muumintoota rabbiin qur'aanaan dubbatu, warra nafsiyyaa isaanii harkatti galfatu, ijaa bara meeqaa waliif irra kutu, kan arraba isaanii namarraa tiifatu, badii namaa dhiisee tanfiitii rakkatu, ilmi namaa yoo isatti gufatu, namni namaa beekee kan namaarra kutu, inuu nama saniif kan hojjetu gaarii, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Yaa nama islaamaa, yaa kan namaa yaadu, yaa kan ilma namaa fayyaduu barbaadu, ergamaan rabbii kan waahidu samadu irra caalaan namaa jechuudhaan silaadu, yaa kan toltuu yaadu ollaaf ollaa jiddu, nama alii ollaan isarraa gammadu, dhagaa adda cabee kan wali qadaadu, rabbiin sumaaf tahee waahidu samadu, ati namaaf yaadi siifaa yaadu khayrii, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Gaarii namaa jechuun kan haalli bareedu, toltuu ifii fedhu kan namaafis yaadu, zulmiirraa fagaatee haqa fi barbaadu, musiibaa si buuteef nama siifatuutu, akka feete taatus sitti yaadu sharrii, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Muumintoota dhugaa kan rabbiin jaallatu, ollaa fi tootee kan quba qabaatu, harka isaa diriirsee hawaa itti laatu, jecha bareedaadhaan isaan boorfatu, nama yoo aarellee aara isaa mootu, nama firraa eeguun haqa arraa borii, imaana nu guutee diin kanaan nu jaaree. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaaree imaana nu guutee khayriidhaan nu jaaree. Namni ollaan isaa gaariidhaan dubbatu, kan ibaadaa rabbii toohida qabaatu, warra jannataatii rasuulaa dubbatu, rasuulli rabbii yoggaani dubbatu, guyyaa qiyaamaadhaa kan cinqiin jabaatu, guyyaa aduun dhuftee namatti dhiyaatu, gaafa daa'imatti harriin facaatu, rakkoo gaafa siirraa akkitti najaa baatu, ollaa keetii wajjiin walitti dhihaatu, akkasi jaallatuun waahidul qahaarii, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Rasuulli rabbii yoggaani dubbatu, jannata keessatti namni na dhihaatu, namni qubsumti isaa ollaa kiyya taatu, namni teessumti isaa tiyya cinaa taatu, nama haala gaariin jireenya jiraatu, nama ollaa isaatiif amalli isaa gaarii, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Gaafa qiyaamaadhaa kan cinqiin jabaattu, namni akka anarraa fagaatu, namni teessumti isaa tiyyarraa adda baatu, namni qubsumti isaa sodaanatti taatu, nama osoo jiruu haalli isaa hammaatu, nama ollaan isaa isarraa waywaatu, nama jireenya isaa zulmiidhaan jiraatu, nama ollaa wajjiin yoggayyuu girgiree, imaana nu guutee sabriin nu jaaree. Caalaa namaa jechuun mallattoodha qaba, bilchaataa namaati aarullee if qaba, hijaahee dallanuu yoom yerootti qaba, hamtuutti darbituu gaariin si dhaqqaba, muslimni dhugaadha kakkanaatii barii, Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Namni nama arrabsu waan jiru waan dabu, shanyummaan si tuqaa waan fedhallee dhabu. Taa'ee itti yaadaa hojii biraan qabu, maaliin arrabsaa olii gadi qabu. Akkanaa akkasii bifa gaariin qabu, haasawa eegallaa ni quban qabu. Hanga kheyrii qabu rabbi biraa dhabu, akkanaan khasaara waan carraaqa kheyrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Yaa kanneen jaalattan waan inni himuu deemu, fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu. Nicmaa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu. Hojiitee keeysatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miine gali kara qabrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaare, iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Arra lafaa kaate dachii namaa fudhatta, hanga yoomiime atirra jiraatta? Zulmiidhaan fudhattee ilmaan kee dhaalchifta, ifi haraam nyaattee ilmaan kee nyaachifta. Akkam ta'uuf teessaa gaafa seente qabrii? Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Meekamumaa nyaatta haqa obboleessa, duniyaa tanarraa gudaanuudhaaf teessa. Ilma namaa miitee miskiina boochisaa, fuuldura rabbiitti akkam ta'uu teessa? Kanaatu na dhibe, yaa obboleessa gaarii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Muslima jechuun nama if eeggatu, harkaa miila isaa zulmiirraa tiifatu, kan arraba isaatiin khayrii carraaqqatu, muslimatti yaadu qalbiin isaa sharrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Muslima jechuun kan nama arifatu, kan waan ifii fedhu namaanis jaallatu, kan waan qaburraa ollaa isaatii laatu, rakkoo ollaa isaa kan deeme to'atu, rakkoo muslimaatiif kan wajjin rakkatu, laalaa muslimtoota kan wajjin laalatu, waan biraa yoo dhabee rabbii isaa kadhatu. Muslimoota jechuun akkanaati barii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Muslimni waliif obboleessa, lubbuu fi caalaa ta'u waliif jabeessa. Kan adda fagoo fi kanneen biyya keessa, kanneen jiraatanii bahaa dhiya keessa, bifaan adda addaa ta'ullee gosa gosa, kalimaa shahaadaa walii obboloomsa, qaama qalbiin isaanii tokko ta'uu barii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Sahaabota laali yoo dubbiin siif ife, Bilaal binu Rabaa Habashaarraa dhufe, Salmaanul Faarisiin Faarisirraa dhufe, ammoo Suhayb bifaan biyya Ruumii dhufe. Qaam muhaajirtoota Makkarraa as dhufe, gurraachaa fi adii diimaa walit dhufe. Isaan kanarratti dhaabbate bu'urri. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Gaafas waliin qoonne jarri gosummaani, miskiinaa tujjaaraa ammaas qabeenyaani, bareedina bifaa ammaas dhaabbataani, namni kawal caalu sodaa rabbiitiin akkana beekanii gaafa sana jarri. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Shanyii aylii miti bareeduma, uffata maallaqaa miti tujjaarummaa, taayitaa qabaachuu miti shuumamummaa, sodaa rabbiitiin namni wal caalama. Quraana rabbiiti banadhuuti barii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaare, iimaana nuu guute, taqwaadhaan nu jaaree. Seenaa dur keessaa waa gurra si buusa, seenaa dhiirowwanii gootuwwan kaleessa, ragaa godhadheetiin dubbii tootiin cimsa. Jarreen sahaabaa fi taabi'oota keessa maal fakkaachaa ture zulmiin isaan keessa? Meesii fi odeessa dhaggeeffadhu barii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaaree. Urjii hedduu jira sahaabota keessa, hunda isaanii ijjeenaa kamimeen kamdeessa. Umarii fi Hamzaa jara akka qeerransaa, jara kanaan Rabbiin diin isaa mul'isa. Ifa Islaamummaa addunyaadhaaf ibsa. Yoggaan isaa laaluu if nu qaanfachiisa. Nu godhi yaa Rabbi nutis nama gaarii, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Gaafa Umar ture waa'een seenaa kootiin, khaliifaa lammaffaa ergamaa Rabbiitiin. Kan akkaan bal'atee mootummaan isaati, bakka bu'aa kaayee bakka adda addaati. Madiinaa irraa bulchaa godhate seentarii, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Sa'ad bin Abii Waqqaas biyya Iraaqitti Umarii godhate magaalaa Kuufaatti. Bakka iyyuu ramadee saabaa nabiitiin, akka wal gargaaruuf caasaa mootummaatiin, akka isaa ta'uuf bulchiinsi isaa gaarii, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Sa'ad bin Abii Waqqaas bulchaa Kuufaa irratti himannaan dhiyaate gara Umaritti. Rakkoon Sa'ad uumuu baay'ate nurratti, obsuu daddabanne, dafii nurraa furii, imaana nu guute, taqwaadhaan nu jaarii. Adeemsi isaa hundi asirriitii miti, rakkoo guddaa qaba hattaa ibaadaatti. Hattaa salaanni isaa kasirriitii miti, rakkoo uumaa jira muslima jidduutti. Nu wajjin hin deemu yeroo jihaadaati, boojuu kan fudhatu hanga ferasaati. Rakkannee cinqamne warri biyyaa marrii, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Umar bin Khattaab baasni isa qabate, arra Saad keenya maalumaa mudate? Ammaaritti ergee bakka isaa buufate, isa hatattamaan seeraaf dhiyeeffate. Yaa Saadoo keenya, maaltu si mudate? Warri Kuufaa hundi iyyee si himate. Himannaa isaanii hundatti dubbate. Maaltu rakkoon jira? Na baasi gargarii, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Sa'adoon dubbate waan garaa na nyaatu, yaa Umaroo keenya, maaluma naa himtu? Imimmaan mammaree ija isaa gugguutu, wallaahi tattaafachuun waan itti hin goomtu. Jihaadarraa taatu, yeroo biraa taatu, isaan duubaa feen beeku takkumaatu. Rabbirraan dhokatu haalli kiyya marree, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Salaata kiyyallee meesii fi odeessa, salaata rasuulaatiin wal fakkeessa. Lamaan duraa dheereyseen kaboodaa gabaabsa, anaala kanaaniin hojiitu gaggeessa. Waan kanarraa feen qoradhuu nu barii, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Irraa dhaggeeffatan khaliifaan ergama, akkaan si yaadutti haalli keessanuma. Garuu si qorachuun nurratti dirqama, poolisa yaamee fi ka'aa wajjin deema. Hawaasa gaafadhaa, rakkoo isaanuu hima, biyya keessa deema. Qoradhaa akka gaarii, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Fuudhanii geessan biyya Kuufaa keessa, masjida geessanii gaafatan hawaasa. Waan Sa'adirraa beeytan meemeenuu odeessa, rakkoo maaltu jira bulchiinsa isaa keessa? Deebisaan isaanii bulchiinsa isaa faarsaa, xiqqaa guddaan isaanii gammachuudhaan ibsa. Ja'anii dubbatan haalli isaa gaarii, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Poolistoonni fuudhe masjida kaan geessu, kanaas gaafatanii kan itti dabarsu. Nam tokkolleen garree kan komii dhiyeessu, eega namayyuudha bulchiinsa isaa faarsu. Poolistoonni hin dhiisu hanga rakkoo baasu, fuudhanii deemaniin hin ifatu jarri, imaana nu guute, sabriin nu jaarii. Masjida kaan geessan ummata guuterraa fidanii dhaabanii ummata fuuldura. Namni rakkoo beeytan Saadii kanarraa jennaan, xiqqaa guddaan gamaa gamanarraa waa takkalleen beeynuu gaarii malee irraa jennaan, jaarsi tokko ol ka'e moggaarra. Eega nu gaafattan Saadii kanarraa isiniif himaa, na dhagayaa marree. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Akkaani baay'ata rakkoon inni uumu, jihaada yoo deemnu nu wajjiin hin deemu. Boojuun inni hiruuf sirritti hin hiramu, qooda keeysatti illee fuula fuulaan deemu. Salaata keeysattis dogoggora uumu, tanaafuu inni kun nama badaa sharrii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Ahaa, Saadoon aare boo'ee guggubate, eega waa hundaa'u irraa dhaggeeffate. Maal jee dubbate? Dhaggeeffadhu barii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Arjummaan kee dhumu, Rabbi nu gargaare. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Ahaa, Saadoon aare boo'ee guggubate, eega waa hundaa'u irraa dhaggeeffate. Maal je'ee dubbate? Dhaggeeffadhu barii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Arjummaan kee dhumu, Rabbi nu gargaare. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Allahu yaa Allah yaa Rabbi guddate, yoo gabrichi kee qonna harkaaf dubbate, yoo kijiba taate wanni inni dubbate, yoo gurra barbaadaaf biraa uummate, waa sadiin si qadhaa Rabbi yaa jabbaaree. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Waaniin si kadhadhu Rabbii kiyyaani, umrii isaa dheereysi narraan ajjeesini, hulaa miskiinummaa karayyootti bani, daandii fitinaadhaa baasiisarraani irraanaa kafalee yaa Rabbii koo gaarii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Yaa abbaa guddaa koo, nyaadhamtee qurxamtee jiruu tanarratti akka malee taate, leenca afaan seente bakka malee buute. Hanga dur deddeemtaa har'a si guutamte, nyaattee akkan dhuyne laagaa danqaramte, akkan taane taate ifirraa sabbaree. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Umriin isaa dheerate akkuma jaame, akka ani dulloome fuulli isaa shubame, suuraan namummaadhaa isarraa dhabame, fuulli isaa hundi walitti diriirfame, hattaa nyaarri isaallee ni jarraa cirame, hulaan miskiinummaa isatti baname, balaan adda addaa isarra fe'ame. Akkanaan salphataa namni yaadu sharrii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Jaarsi akka kanaan umriin isaa dulloome dubra gandaarri baa karaarra deddeeme, wahi waa kasaaraa kan nama dallame. Yaabboo maal taate yoo ni gaafatame, du'aa'ii sa'adiin natti qeebalame je'eeti dubbataa rakkoo saafaame. Mee qalbiidhaan laale xiqqeenyarraa borii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Arjummaan kee dhumu, Rabbi nu gargaare. Iimaana nuu guute diin kanaan nu jaare. Yaa nama Rabbiin siif kanne fayyaa, kan bobbaatee galtuu halkanii fi guyyaa, meena dhaggeeffadhu dhaamsa Rabbii kiyyaa. Zulmii haraam godhee yaa gabroottan kiyyaa, miidhaarraa fagaadhaa koottaa gama kiyyaa, riskii na gaafadhaa yaa gabroottan kiyyaa, isiniif hin kanna tan barraa fi bahrii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Meenarraa hubadhu dhaamsa nabiyyiiti, jabaa namaa jechuun qabsoodhaanii miti, humna qabaatanii mo'achuun miti. Jabaa namaa jechuun akka Islaamaatti kaniif qabuuf toluu yeroo dallansuuti, osuma dandayuu kan liqimsu aarii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Muumintoota jechuun nama wal gargaaru, qalbii muumintoota kan walitti ijaaru, dagaleetti qabee kan walin miggaaru, akka muumintoonni wal qabachuu baru, kan ajjeeree fixee tottolchee haqaaru, roobaa fi aduu balaan hin dararu. Kanaaf dubbatamaa waan seenaarra jiru banadhuuti ilaali, mee kottuuti barii. Iimaana nuu guute sabriin nu jaare. Sitti haa waywaadhu yaa obboleessa kiyya, Ati as deebi'i yaa obboleettii tiyya. Anna gaddisiisaa isin dhabuun kiyya, koottaa as deebi'aa, koottaa gama kiyya. Haada wal diddaadha koottuu firraa murii, imaana nu guute, sabri nu jaaree. Yaa kan wal aarsitan, yaa obboleeyyan kiyya, yaa kan waliin hoddan halkanii fi guyyaa, yaa kan wal balleeysitan akka malee niyya, rabbii kee yaadadhu, waliif irra dabrii, imaana nu guute, sabri nu jaaree. Muslimni muslimaaf waliif obboleeysa, abadu wal miidhuurraa lubbuusaa fageeysa, haajaa obboleeysaa ta'e dursa, akkasii rabbirraa harkata badhaasa, jecha rasuulaati sayyidul basharii, imaana nu guute, sabri nu jaaree. Muslima tokkorraa namni rakkoo fure, ammaa sammeenya isaa khayrraa sattare, duniyaa akhiraa rabbiin isa fure, hammeenya isaatiis isarraa sattare, jecha rasuulaati meelaalii fakkarii, imaana nu guute, sabri nu jaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaaree, imaana nu guute, diin kana nu jaaree. Arwaa bintu Ows himannaa dhabante, Marwaan binu akkam biratti iyyatte, Saciidii dachiitoo anarraa furate, gama dachii isaatti narraachi qooddate, dubartii ta'uu koolaalee na tuffate, humaanan gootuudhaaf waan kiyya fudhate jetteeti himatti fakkeessite sirrii, imaana nu guute, sabri nu jaaree. Mootummaan islaamaa zulmiin jaallatu, Saciidii hammatanii dafee akka dhiyaatu, waan namaa fudhachuun akkanaan hin taatu, mana murtii kanaaf dafee akka dhiyaatu. Dafanii amanii asit dhiyeeffatu, akkamiin fudhatte si gaafata seerri, imaana nu guute, sabri nu jaaree. Saciid binu Zeeyit yommuu dhaggeeffatu aaree guggubate, mee maalaa dubbatu, dubbii hamtuu tanaan eenyuun na himatu, aaree jijjiirame fuulli isaa marree, imaana nu guute, diin kanaan nu jaaree. Wayii, eegumaan dhagaheen an kana hojjedhe, wayinumaan xiqqaadhe, annumaan salphadhe, rasuula rabbii irraa gurraan dhaggeeffadhe, mee akkam je'eetiin dachiisee fudhadhe, ba'aa akkamiitu narra jige gaarree, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Marwaan ni gaafate daddafee jarjara, mee maal dhaggeeffattee rasuula rabbiirraa? Dhagaysiifiin himaa, ergamaa keenyarraa irraa jiraatu nagayni rabbirraa, waa hedduun dhagahee, waa'ee dachiitirraa bareechee dubbate, nu baase gargarii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Namni yoo fudhate dachii nama takka, hattaa yoo dabaree gamas taakkuu takka, guyyaa qiyaamaadhaa cinqii guddaa harka kan qalqiin dhaabbatu hundi dirree takka, biyyeen dachiisanii hundi bakka takka irratti fe'amti, xiqqeenyarraa borii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Saciid aara guddaa isarraa mul'ata, harka isaa ol qabee rabbitti iyyata, imimmaan bubuusee boo'ee guggubata, zulmiidhaan namiite, yaa rabbi ni garta je'eeti dubbata, dallan akka gaarii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Ahaa, laa ilaaha illallah waahidul qudduusi, yaa rabbii koo gaarii haqa koo naa baasi, isiin tun namiite, ija siinaa baysi, dachii isii keessatti isiinaa ajjeesi, irraa naa kafalee, yaa rabbii koo gaarii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Gaafa nama kaas rabbiin namaan himu, akka irraa ifeeydu nama dallamu, du'aa'iin miidhamaa gad hin deeffamu, ulaan isii banaa hin cufamu yoomu, ati nama miinaan hin oolu dhawwamuun, tanaaf yaalma nama ifee gikka gaarii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. Ajaa'iba rabbii waan fedhe hojjetu, yeroo xiqqoo booda wanni si mudatu. Rabbiin agartuu sirraa furatu mana isii keessaa qara deemtuun beeytu. Halkanii fi guyyaan itti wal qixxaatu akka itti bobbaatu akka itti galtu halkan dukkanaa'e hin jiruu fi bariin imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Gaafilee hedduutu itti dhiyeeffame rakkoo keenuu himi maaltu si konname du'aayii sa'iidiin natti qeebalame dulloomee rakkadhe ijjinis na jaame jetteeti dubbatte rakkoo gaafa durii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Ahaa waynama gallamuu laale ammeenya isaa osuma deddeemtuu dachiisii keessa boollatti qaqqaarte buute eela keessa qabrii isii taate boolla sana keessa dhagaya obboleetti atiis obboleessa bu'aan zulmii kanaa lakkii irraa gorii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Lubbuun rabbii nyaachis isa uume kanaaf waan isiidhaan tisu ati mee maalii wanni muqarrasti hambisu sillee rakkisee zulmiidha si geessu haaliqni si uume waa lafas hin dhiisu irra ba'aa taatee hawaasa rakkisu waan isaanii saamtee miskiina boochisu wallaahi obboleessaa rabbii waas hin dhiisu mee mala dhawadhu gaafa seentu qabrii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Gaaraa laga bahee waan namni harkatu lafaatti hamtuudhaan kan oomishatu waan obboleessi kee waa meeqaaf abdatu salphatti fudhattee yoggaan fi nyaattu dafiitti ilaalladhu qiyaama akka taatu gaafas hin argamu harri goran garrii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Musliimoota jechuun nama wal jaallatu kan walitti dhihaate waliin marihatu arraba isaanii walirraa tiifatu dogoggora isaanii waliif irra kutu yoomiyyuu taanaan waliif yaada khayrii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Haala isaanii irraa waa hedduun mul'ata haqa waliif himaa walirraa fudhata qooda waliif kaayee gaarii wal dubbata jiruu fi jireenya waliin tarkaanfata waan qabu kannee heetta dabe fudhata waa hunda keessattuu rabbi isaa sodaata isarraa mul'ata cufti kulli khayrii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Bakka walii dhabu hundi wal jaalala wallabuu hin danda'u ganamaa galgala obboleessaaf yaada lubbuu isaa caala haala muslimtoota kan fagoo falaala mi'aa wajji jiruu dhuka wal jaalala namni baruu feetan taarikarraa barii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Muslimni rabbirraa qooda gaarii qabu waan waliin dubbatu walitti hin kijibu waliisin shawwaduu dharaa waliin sobu walitti dubbata jechoota gaggaarii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan kee dhumu rabbi nu gargaaree imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Walaa tanaaza'uu fatafshaluu muslima dhugaarraa wal dhabuun hin tolu yoo wallabni dhufee quraanarra laalu sheeytaanaa nafsiyyaa hasbiidhaan sakaalu harka tokko taanee gama tokko galu wallaahi wal dadhabuun nuuf hin qabu khayrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Walaa tu'minuu hattaa tahaabbu. Namni muslimaa kan iimaana qabu, mi'aa iimaanaa gaafni itti rakkabu, Rabbumaaf jaalatee Rabbiif jecha jibbu, ilkee wajji jirtu dandaya waa qabu. Mee qalbiidhaan laala seenaa gaafa durii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Muslimni muslimaaf takkaamtu yaadu, gammadu gammadee, gaddu waliin gaddu, akka qaama tokko duriif amma jiddu waliif rahmataa waliif haduudu. Yaadni isaanii tokko xiqqaa guddaa jiddu. Namni Rabbiin tokko jeetiin yaadu, kan ergamaa Rabbii daandii isaa barbaadu, akka fedhe ta'us waliif yaada khayrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaari. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaari. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Gabroota Rabbii kan Rabbiin qabu, heddumminni isaanii waa lakkoofsan qabu, kan osoo booyuu diin kanaaf gaggabu, kan bobbaa galtisaa amrii Rabbii qabu, nafsiyyaa qaqqabee diina isaa ol qabu, warra isa didee Rabbiin hajaan qabu. Sirraa feena, Rabbiin hongeessuu dhabu. Kheyrii nutti qabi, nurraa qabi sharrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Seenaa dharra laallee dubbachuun bareeda. Haala muslimtoota qarnii adda addaa kanneen jiraatanii gammoojjii fi baddaa, seenaa isaanii irraa madda babbareeda bootaatti qabaannaan hedduu nu fayyada. Qalbiin dhaggeeffadhu seenaa dheera durii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Karaan keenya tokko, Rabbiin keenya tokko, nabiin keenyaas tokko, addunyaa tanarraa quraannis nu tokko. Nurraa fedha Rabbiin akka taanu tokko. Kottu yaabboleessaa waliif irra dabrii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaari. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaari. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Abdallaa ibnu Mubaarak namni ja'amanii, caalima guddaadha salafarraa. Inni osoo hajjiif deemuu haalii isaa wajjiin, tokkollee ni nafne aalii fi ollaaniin. Baasa ajaa'ibaa kara qunnamanii, mee maal mudataniin dhaggeeffadhuu barii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Intala takka ijji isaa agarte, har'aa keessa du'aa dikeerraa fudhatte. Kaateetti deemtiin harkarra raafatte. Warri hajjiif deemuu ni dinqisiifate. Maaliif deemtiin dhiiroo jee wal gaafate. Dubbiin isaan dhibe, wal garsiise jarri. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Abdallaa ibnu Mubaarak namatti ergate. Mee deemaanaa yaamaa jee as deeffate. Maaliif deemtiin dhiiroo, baasni nu qabate? Dhuftee aanuu himtu, nu baaftu gargarii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Isiin as deebitee gaafiitti dhiheeysa. Maalumaaf deemtaanii du'aa har'aa geeysa? Dhiifama nuu godhii, maali sababni isaa? Sammuu nu rakkise, dafiitii nu furii. Iimaana nuu guute, sabriin nu jaari. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaari. Iimaana nuu guute, taqwaadhaan nu jaari. Beelaatu nu jira, cinqamne, rakkanne. Eega guyyaa meeqaa takka waan harkanne. Rakkanne, cinqamne, waan goonu dhabne. Dikeerra yaa'u ifirraa mudanne. Dubbachuu dadhabne, duune alawwanne. Har'aa keessa du'aa dikeerraa harkanne. Nyaachuudhaaf deemnaanii mala biraa dhabne. Akka nurraa furuuf beela teenya garii. Iimaana nuu guute, sabriin nu ijaari. Mana keenya keessaa beelaan rakkanne. Guyyaa 3 guutuu takka waan harkanne. Haraamillee taatu mala biraa dhabne, qoonqoontu namtuudha sabbaruu daddabne, rakkanne cinqabne nu dhorkite sabrii, imaana nu guute sabriin nu jaarii. Mudhiin isaan citte jarri rifatanii, booyaatu booyaa hundi gadoodanii, haqa namaa fi kan rabbii beekanii waan ta'an dhabanii hudhaan hudhamanii, irraa dhangala'ee roobni mimmaanii, imaana qabanii gara laafa jarri, imaana nu guute sabriin nu jaarii. Ruhamaa beynahum qur'aana dubbata, kootaa hayyamaa yaa jamaa ummata, muslimni muslimaaf yoom garaa jabaata? Xiqqaa guddaan isaanii waliif rahmata, kanneen shamarranii kanneen dargaggoota isaaniif fakkaadhu akka taatu gaarii, imaana nu guute sabriin nu jaarii. Abdallaa ibnu Mubaarak caalimni beekame booyeeti gadoode asiif achi deeme, hujjaajota hundaa walitti as yaame, waan hajjitti hin deemtan lafa kaayadhaame, wanni hajjiin gallee muslimni rakkame, sinqiin takka namne hundi ni kaayame, duniyaa meeqaatu walitti qabame gandaa feerame, sinqiin isaanii marrii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Hajjiin isaanii hafte kaanii galanii ummata muslimaa gammachiifatanii, Abdallaa ibnu Mubaarak mana maan harkanii haalaan qeebalamte barajjiin teeysanii, takka namuun goone hajji akka keeysanii, rakkataa muslimaa bar gammachiiftanii, hajjuun mabruur wasacyuun mashkuur, rabbi irraa harkattanii cufa kulli khayrii, imaana nu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii, imaana nu guute sabriin nu jaarii. Yaa rabbi nu qari qalbiin teenya doomte, dandeettiin qabdaa jabaattee guddatte, nurraa bani hurrii tan nutti dhawatte, diliin addummaatti qalbii teenya cufte, haqa kana arkuu qalbii teenya daate kasaarre, yaa rabbi nurraa bani hurrii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Nutis ni jaalan waan namni jaalatu, diin kanaaf tumsine jannata arkatu, maa nutti arjoomtee ifatti nun baaftu, dila badii teenyaa waadachiin hin fuutu, atuu rahmaanii akka keenya laaltu, rahmatuma keetiin nu laaffisi amrii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Yaa rabbii dubbisan namaan dubbatuun hangabricha keetii harka sillaatuun, qarree dilii seenee takkaan fagaattu, nu biraa fagaatte cufti addunyaatu, nu baasi yaa rabbii sitti waan jabaattu, bakka malee jira kottuutii nu furii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Yaa rabbii riskiin harka isaa jiru, yaa kawal qixxeessu namayyuufuu jiru, yaa rabbi si malee hirkoon keenya hin jiru, nuti siin geenne teenya cufa amrii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Wallaahi yaa rabbi nu laaltu malee diinii fi duniyaan taane akka malee, addunyaan hundinuu if duuba nu laale, duubarratti hafne taane akka malee, rahmatuma keetii yoo nu furte malee kasaaruu fideemna duniyaa akhirii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Namni jireenya isaa tooyidaan jiraate, hanga dandeettii isaa shirkiirraa fagaate, rabbii isaatii wajjiin hariiroo uummate, rakkatuu cinqamuu haaliqaan gayate, namni irkoo isaa haaliqa godhate wallaahi badhaafame milkii arraa borii, imaana nu guute sabriin nu ijaarii. Namni rabbiin isaa haaliqa tokkicha kawaan biraan beeynee geessa bicha, yoonif dhugoonfatee caalaa nabiyyicha Quraanaa hadiisaan daandii isaa tolfachaa yooni fi jiraate jiru rabbiif jecha sirratti arjoome rabbiin ni'maa gaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Hongahee xiqqaate namniif zallamu namni rabbi dhiise nama biraa yaamu ibaadaan isaalleen irraan qeebalamu rabbiin sitti aaree sitti hin fayyoomu rabbiin keenya guddaan shirkiin araaramu isiin tunamtuudha ifeegikka gaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii imaana nuu guute khayriidhaan nu jaarii. Yaa nama islaamaa rabbitti hirkadhu haajaa ta'e hundaa'u isatti himadhu harka kee ol qabii isatti waywaadhu isarraa waan dhabdu milkii arraa borii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Rabbii fi eeggachuu wanni namaa gootu toohida qabattee shirkii irraa fagaatu sheeyxaanaa fi jinnii namaaf hin gabroomtu dachiin garagaltee balaan feete buutu rabbii kiyya malee waa takka nan gootu akkanaan jiraata jiruu bilisoomtu eega rabbii keetii waa takka sin gootu kottuutii jiraadhu raahaa jiruu gaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Yooni fi barbaaddan raahaadhaan jiraachuu namni rabbiin himeef shirkiirraa fagaachuu waa fafannifachuu qarxaasa hidhachuu wayinaa godhaadhaaf awliyaa yaammachuu rabbii kee dagattee makluuqa qarachuu maganfanne rabbii irraa nu baraarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. لا إله إلا الله ساتر العيوب يا مالك الملك غافر الذنوب دي فمنو قدي نرى مار ذنبي رحمة قدي شركي نرى قبي نشيخ أيام منو جبا في قبي إران براري ربي خين قاري إيمانا نوقوتي صبري نجاري hedduu dhalmi namaa kan dhagaa gabbaru kaan sheekha yaammataa kaanis muka qoru kanarraa walabaa muslimtoonni marru rabbi bilisoomse waahidul qahaaru maaltu isa tuqaa namanni gargaaru jiruunsaa gammachuu raarraa boru rabbi isaa malee waan biraan gabbaru gammadaa gammachuu duniyaa akhirii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Namni rabbi dhiisee waan biraa yaammatu kan rakkoo isaa makluuqatti himatu hujubaa fi qubbii kan sheekha yaammatu makluuqa akka isaarraa furmaata eeggatu lubbuu fi zallamee rabbii isaa dagatu rabbiin dilii shirkii irra namaan kutu hanga abbaan dhiisee isiirraa toobatu tanaaf yaa obboleessa ifeegikka gaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Alhamdulillah galanni kee guutu gowwummaa hamtuurraa kan najaa nu baaftu wahina godhaadhaaf dhagaa faa dhungatu qabriirra dhaqanii haajaa himatu fayyanaa fidaadhaaf qarxaasa hiratu meeqaatu khasaare rabbii fi dagatu isa firraa dhiisee waan biraa yaammatu itti dukkanoote hin jiruu fi bariin imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keen dhumu rabbi nu gargaarii imaana nuu guute taqwaadhaan nu jaarii. Ni'maa rabbiit nu islaama ta'uun haaliqni gabbarru rabbiin qofa ta'uun rabbii nu sattaree namaaf gabra ta'u alhamdulillaahi yaa rabbii ol ta'uun galanni keen dhumu galgalaa fi barii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. لا إله إلا الله واحد الجليل قواه دخاه بكيزي ملو نبدافت ديني قواه دجالو راها قلبي غني غن قلبي تلالو مسكينة تجارة شنو ما ننفلو نمني سقبتي أبا بدجالو الحمد لله يا ربي خوغاري إيمانا نوغوتي صبري نجاري. آها Ni'maa islaamummaa tan firra wallaalle qalqiin isii dhabee firraa alaanaleen raahaa qalbii dhabee waan godhu wallaale garii lubbuu jibbee duniyaarraa galee rakkoo biraan qabu imaanuma malee namni yoo diin dhabee lubbuunsaa khaxirii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Ibittiin wallaaleen ni'maa islaamummaa badhaasa rabbiiti beekiyaal manamaa nuun ja'a rabbii waradiitu lakumul islaama akka nu taasisuuf gabroottan filama. Alhamdulillaahi rabbii kiyya gaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaarii imaana nuu guute sabriin nu jaarii. Yaa nama maqaadhaaf islaama himatu yaa qadiin kanarraa moggaaratti deemtu yaa kan ibaadaan isatti ulfaatu mee ilaa yoomiiti akkanaan jiraattu lubbuun teetun taarra simootu si xiqqeessuun shakkaa fuuldura rabbiittu kottuu if yaadadhu yaa obboleessa gaarii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Diin kana dagatee yaa haalatti hafe yaa qalbii isaa diin kanarraa cufe yaa kan islaamarraa moggaadhatti hafe harka sheeytaanaatti yaa kan kufee hafe yaa kan if dagatee dukkanatti hafe kottuutii dammaqee yoo dubbiin siif ife osoo lubbuu teetiin hin baane gargarii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Jiruu diiniin alaa yaa jiruu bushooytu jiruu qalbiin namaa mukatti rarraatu ruuhin keeysaa duutee jasanni jiraatu sitti maganfanne yaa rabbi nu maarii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Namni rabbi qabu waan dhabe waan qabu miskiina rakkataa uffatallee dhabu namni diin kanaaf yaade gaarii qabu waan ol kaayyatee rabbiin biraa qabu kan diin kanaaf kannuu qabeenya waan qabu kottuu sinqeeffadhu sinqii arraa borii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Arjummaan keendumu rabbi nu gargaarii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Namni nama tahuuf waan isa feesisu rabbii isaatii wajjin hariiroo jabeessu waan rabbiin jibburraa lubbuu isaa fageessu diina isaa qabatee tooyida jabeessu nama akkanaa kanaa kan rabbiin badhaasu ni'maa jannataatiin badhaafama jarrii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Jiruu duniyaadhaa namni irra jiraatu waan feetellee dhabduu imaana qabaatu wallaahi hin argamu wanni itti qixxaatu jiruu barakaadhaa afaanti qabbanooytu yaa jiruu imaanaa halaawaa mi'ooytu namni sii qabu wallaahi ittiin goomtu namni sii qabu qaba kulli khayrii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Guyyaa xiqqoo qabna khayrii carraa akkachuun ni dandeenyaarraa diinii wal yaammachuu adaaba rabbiirraa haa wal bilisoonfachuu walitti iyyannee walin lallabachuun akka wajji taanuu jiruu gandalachuun tanaaf yaa obboleessaa kottuutii ibbarii imaana nuu guute sabriin nu ijaarii. Namni amni isaa karaan isaa fagaatu sinqii sinqeeffatee yeroo tattaafatu ta'aa malee deemee waa bineensi nyaatu bakka rafne muguu waa isan qabatu. Akhiraaf qophaa'ee ilaali namayyuutu si biraa dammaqee qalqiin hundinuutu ati hoomee yoomii gaafni lafaa kaatu halkan kee dheerate yoomsii dhufa bariin imaana nuu guute taqwaadhaan nu jaarii. Wayii yaa obboleessa koo meesittiin dubbadhaa yogguu takka qofa ati yoonif taates watanii ariifa hordofaa faashinaa bareedina bifa kan quba qabaatu waan addunyaa cufa tujjaara yoo taate hees qabaattu sharafa qabriirraa hin ooltu wallaahi seenta qofa. Koottuun gowwoomini dafiitii ibbarii imaana nuu guutee taqwaadhaan nu jaaree. Yaa addunyaa teenya, yaa ummata caalamaa, kara diin dhugaatiin ani si yaama. Diina wal qixxeessuu cufa ilmaan namaa, yoo tola barbaaddan nagayaaf qaroomaa, yoo nifi barbaaddan raahaa qalbii namaa keessaa bahuu feenaan jireenya miidhama. Wallaahi dhugaan baanaa, koottaa yaa caalamaa, isaan malee hin jiru harri goran garee. Imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaaree, imaana nuu guutee khayriidhaan nu jaaree. Isinitti lallaba yaa ummata caalamaa, kan jiraachuu feetan raahaa gandalama. Qalbii yarraahii hin dhaamsa qoosii dhaama, koottuutii filadhu amantii islaamaa. Carraa takkitti furmaata caalamaa, amantii dhugaadha wallaahi dhuguma. Umriin namaan teessuu guyyaan dhuma deema, osoo bira teessuu dhufa guyyaan dhuma. Mee if dhaqqabadhu, koottuutii if barii, imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Nuun jaa rabbiin اليوم أكملت لكم, seera rabbiin biraa guutamee kannamu. Seera rabbii guddaa mee laalamee namu, seera mirgi miti isiiraan eegamu. Mee laalamee namu, dubbisiitii barii, imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Muslimtoonni hundi xiqqaa fi guddicha, gabbaramaan isaa Khaaliqa tokkicha. Haa wal jaalatu hundi rabbiif jecha, walitti dhiyaate wal gammachiifacha, walitti dubbataa babbareedaa jecha. Kanaani beekama muslimtoonni marrii, imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaaree, imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaaree, imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Amantii islaamaa, amantii hayyoota, amantii leencotaa, amantii gootota, kanneen sahaabaa fi ammaas taabiyoota, taariika dhageenyaa waa'ee salafoota. Lubbuu isaanii caalaa jarri wal jaalata, rabbiitu badhaase imaanaa fi sabrii. Imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Qaxxiin kaafirtoonni muslimaaf taraaru, kan bahaa dhihaalleen irra wal gargaaru. Eelaa feete baasee waan feete makkaru, rabbiin wajjiin jira hin toluuf kaafirri. Imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Yaa rabbi nu godhi gabroottan si faarsu, kan diin kanaaf je'ee lubbuu isaa baasu, kan seenaa gaarii dhalootaaf hambisu, akka irraa baruuf dhaloonni irraa borii. Imaana nuu guutee taqwaadhaan nu jaaree. Muslima dhugaadhaa rabbi nu haa taasisu, kan itti hojjete diin kana mul'isu, nadii isa keeysaa hawaasaaf gabaasu, baawuzaa islaamummaa kan hawaasaaf ibsu, dheebuu islaamummaa kan hawaasa baasu nu godhi yaa rabbi, sitti laafti amriin. Imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu, rabbi nu gargaaree, imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Sammuu teesiif kan singoone maraata, yaa nama rabbiin siif kanne hayaata, nama wajjiin deemtee bobbaatee jiraatta, waan gaarii fi badaatiin xaltee hubatta. Riskii rabbii nyaattee riskii isaa uffatta, akkanaa wajjiinuu qaalii isaa khilaafta. Kara malee jirta, kottuutii as gorii, imaana nuu guutee sabriin nu ijaaree. Wahii yaa ilma namaa, waa'ee fi yaadatu niimaa rabbii keessaa osuma jiraatu, ijaa fi gurra, harkaa fi miil, qaama kan kee guutu, arjummaa isaati kan rabbiin sii laatu, kan yoo fedhe rabbii hin si biraa guurratu. Mi'ati maalumaaf rabbii keeti boontu? Yoo inni si yaamuu maa jalaan owwaattu? Kottu yaa obboleessa osoo lubbuun jirtu, booda siif hin jiru harri gortu garrii. Imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Rabbii si laaffise jireenya jiraachuun, kan humna siif kennee deemtee carraaqqachuun. Rabbii sirraa fedhuu zulmii irraa fagaachuun, sirraa hin eegamu shukrii isaa dagachuun. Duniyaa qabattee akhiraa dagachuun, yoo shayitaanni dhufee sammuu si adoochuun, sirratti dirqamaa dafteef yaadachuun. Rabbiin siif haa banu cufa kullii khayrii. Imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaaree. Imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu, Rabbi nu gargaaree. Imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Mee qalbiidhaan laali, hafuura argantu jiruu tantee guutuu inni hin dhaabbatu. Halkanii fi guyyaa boqonnaan fudhatu, yoggaa kaatee deemtu hattaa yoggaa raftu. Inni numa deemaa, warshaan isaan dhaabbatu. Yoo xiqqoo dhaabbatee jiraachuun hin taatu. Godhii Rabbii keetiin meelaalii shakkarii. Imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Sa'aan koo raawwate dhaabbachuun naan malee, wahiin sin dhaammadhaa na dhagayan mallee. Namni waa hojjetu dogoggoran oollee, dhiifama naa godhaa yoo isin aarsellee. Yooniin dogoggoree yoon ta'e akka malee, natti naarinaame, na gorfadhaa malee. Eenyuun na sirreessaa yoo si taate malee? Sitti dhaammadde gaa yaa obboleessa gaarii. Imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Yaa obboleeyyan koo kaniinan jaalladhu, hanganumaan ja'aan irraa kee baladhu. Irra deebi'uudhaa waan hin siddaammadhu, waan hin dogoggoree meena sirreeffadhu. Hanga wal agarruu nagayaan jiraadhu. Assalaamu alaikum, nagayaan na ture. Imaana nu guute, sabriin nu ijaaree. Arjummaan keen dhumu.